daawwattootaa fi dhaggeeffattoota ardii miidiyaa neetwoorkii amma sa'aatii oduu irra geenyeerraa warri haarawaa gara ardii miidiyaa neetwoorkiitti dhuftan chaanaala keenya kan yuutuubii sabiskiraayib laayik sheer godhaatii maatii keenya ta'a akkasumas gama toora telegiraamiitiinis jooyin godhaa. toora feesbuukaatiinis taaktooka dabalatee ardii miidiyaa neetwoorkii ka jedhuun argattanii har'aaf oduu qabannetti ceenaa nu duukaa turam. Israa'el sodaan hammaataa dhufuu isiitiin Libaanoositti diroonii fuguggeessite. IMF Itoophiyaaf liqii doolaara biiliyoona 3.4 daandiin qilleensa Itoophiyaa himannaa mootummaa Eertiraa irraa dhiyaatee maqballeessiidha jedhe. Israa'el sodaan hammaataa dhufuu isiitiin Libaanoositti diroonii fuguggeessite. Haleellaan diroonii Israa'el kibba Libaanos keessatti wal dhabdeen biyyoota daangaa irra jiran gidduutti hammaataa dhufeen taasisteen lubbuu namoota lamaa galaafattee jedhame. Haleellaan Israa'el kun haleellaa rookeettii sanbata darbee raawwatame kan Israa'el akka jettutti daa'immanii fi dargaggoota 12 gara golaan Israa'el dhuunfattee keessatti ajjeesuu hordofee tarkaanfii ajjeechaa jalqabaati. Haleellaan kun waraana Gaazaa gara wal dhabdee naannootti guddachuu sodaachisaa jira jechuun yaaddoo dabaleera. Miidiyaaleen mootummaa Libaanos akka jedhanitti haleellaan tokko dogdoqqee daangaatti dhihoo jiru rukutee konkolaachiftota 2 ajjeesuu fi daa'ima tokko madeessuu ibsaniiru. Kibba Libaanos keessatti haleellaa adda ta'een namoonni 2 madaa'aniiru. Waraanni Israa'el hojjettoota Hizbullaahii fi bu'uuraalee misoomaa rukuteera jedheera garuu odeeffannoo dabalataa hin kennine. Israa'el haleellaa rookeettiidhuma torbee kana raawwatameef Hizbullaahii komateera. Lamaan isaanii ji'oota dheeraaf duula dheeraa diinummaa sadarkaa gadi aanaa daangaa ce'anii wal irratti raawwachuu hordofaa turan. Gareen hidhattoota Libaanos Iraan waliin hiriiree fi Gaazaa waliin gamtoomee Israa'el irratti haleellaa itti fufuuf waadaa seenee itti gaafatamummaa isaa haaleera. Dilbata galgala kaabineen nageenyaa Israa'el mootummaan muummicha ministeeraa Beniyaamin Netanyaahuu akka haaloo ba'uuf hayyama kenneera. Gaazexeessaan guddaan Israa'elii Yediyoot Ahiroonot qondaaltota Israa'el maqaan isaanii hin ibsamne waabeeffachuun deebii Israa'el kennitu daangeffamaadha garuu guddaa ta'a jedheera jechuun Aljaziiraan gabaaseera. IMF Itoophiyaaf liqii doolaara biiliyoona 3.4 raggaasise. Boordiin hojii raawwachiiftuu dhaabbata mallaqaa addunyaa IMF Itoophiyaaf dhiyeessii liqii doolaara biiliyoona 3.4 raggaasiseera. Dhaabbatichi akka beeksisetti ajandaa fooyya'insa diinagdee mootummaan taasise raawwachiisuuf tajaajila dhiyeessii liqii waggaa 4f dheeratu raggaasiseera. Haaluma kanaan boordiin raawwachiisaa dhaabbatichaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 1tti dhiyaatu ammuma akka gadi lakkifamu kan taasisu ta'uun eerameera. Dhiyeessiin tajaajila liqii waggoota 4 dheeratee kunis sagantaa diinagdee mootummaa sochii damee dhuunfaa kan dammaqsu paakkeejjii imaammataa hunda galeessaa akkasumas guddina hirmaachisaa fiduuf jecha diinagdee banaa taasisuuf kan kaayyeeffate ta'uun eerameera.
daandiin qilleensa Itoophiyaa himannaa mootummaa Eertiraa irraa dhiyaate. Daandiin qilleensa Itoophiyaa imaammata irratti dararaa qindaawaa fi itti yaadamee geessise jechuun himannaa mootummaa Eertiraa irratti dhiyaase hojii maqballeessiidha jechuun kufaa taasiseera. Mootummaan Eertiraa ibsa tibbana baaseen daandiin qilleensichaa imaltoota irratti dararaa geessisaa jira jechuun ji'a fulbaanaa booda balallii gara Asmaraatti godhu akka addaan citu murteessuu beeksiseera. Kana hordofee hojii geggeessaan daandii qilleensa Itoophiyaa Masfiin Xaasaa'u ibsa kaleessa laataniin abbaan taayitichaa Eertiraa balallii akka addaan kunnu dhorkuu bira darbee himata dhiyeesse hojii maqaa balleessii waan ta'eef himatichi fudhatama hin qabu jedheen.